الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kun barnoota tafsiiraati. Gammachuu itti himu. Akkasumallee khitaamu risaala, khitaamu risaala, ergaan isaa xumuramuullee itti hime. Na'am, dirqamni itti kenname xumuramee waan jedhu itti hime. Waan jedheen: idhaa jaa'a, hogga dhufe, nasrullahi, tumsa Rabbiitii fi walfatxu, banaan. Yoo Rabbiin diin keetii tumsee, diinan kun tumsamee, akkasumallee biyyiti kabajamtuun Makkaalleen sii banamtee harka keetit deebitee jechuu bar. Idaa jaa'a, yoo dhufe, nasrullahi, tumsa Allahatii fi walfatxu, banaan Makkaallee yoo dhufte, biyyoon Makkaa sun harka kaafiraatirraa harka keetii yoo deebite jechu. وكان ذلك في العام الثامن الهجري. Duuba wanni sun kan raawwatame, biyyiti Makkaa kan harka ergamaa Rabbiitti deebite, hijiraarraa yookaan godaansa nabiin Rabbii sallallahu alayhi wasallam Makkarraa Madiinaa godaananirra bara 8ffa'aati. Fil caami thaamin, bara 8ffaa keessa argamte, harka rasuulaatti deebite. Kanaafuu duuba yoo waan kana argite, wara'ayta annaas, akkasumallee yoo nama argite, wara'ayta, yoo argite, annaasa, nama, yadkhuluun, kan seenan tahuu, fi diinillaahi, amantaa Rabbii keessatti, islaamummaa baana, afwaajaa, murna murnaan. Yoo waan sadeen kana argite, deebiin ittiin kennamne deebii wilii dhufti. Ammaafoo idaa jaa'a, yoo dhufe, nasrullaahi, tumsa Rabbiitii fi walfatxu, banaa Makkaatii fi wara'ayta annaasa, akkasumallee yoo nama argite, yadkhuluuna, kan seenan tahuu, fi diinillaahi, amantaa Rabbii keessa, afwaajaa, murna murnaan, tuuta tuutaan. Yoo waan kanneen argite, fasabbih, qulqulloomsi, bihamdi rabbik, faaruu Rabbii keetii wajjiin. Bihamdi jechuun maca hamdi, bihamdi rabbika, faaruu Rabbii keetii wajjiin. Rabbii waan isaan hin mallerraa qulqulloomsi. Ammoo bihamdi rabbik, faaruu Rabbii keetii wajjiin. Faaruu, bihamdi rabbik, faaruu Rabbii keetii wajjiin. Wastaghfir, wastaghfirhu, araarama isarra barbaadi. Wastaghfir, araarama barbaadi, hu, isa, isarra jechu. Wastaghfirhu, isarra araarama barbaadi. Innahu, inni, kaana, tahee jira, inni tahe, tawwaabaa, akkaan deebi'aa, kan yoo namni balleessaa balleessee araarama isa gaafate itti deebi'ee araaramallee godheefi rahmatallee godhuufi jechuu. Isallee araaramee waa kadhannaa isaatii fi araarama inni kadhatellee irraa deebi'ee ka irraa fuudhu Rabbiin akkasii jechuu. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam gaafa aayaanni tun buute, subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al'aziim jechuu baay'isan. Rabbiin qulqulleessa faaruu isaa wajjiin. Akkasumallee Rabbii guddaa qulqulleessa je'anii subhaanallaahi wa bihamdih subhaanallaahi al-aziim jechuufaa baay'essan. Waan Qur'aanni kun jedheen hujirra oolchanii jechu. Rabbii yoo waa sadi argite je'een waa lama godhii je'een yoo waa sadi argite suuraa kana keessatti yoo waa sadi argite waa lama hojjadhu. Sadeen maal? Yoo Rabbiin diinaa kanaa tumse, akkasumallee banaan Makkaa dhuftee biyyoon Makkaa harkassi deebite, ammallee yoo nama diinaa gosa gosaan seenu argite, yeroo san ummanni namuu ganda gandaan gosa gosarraa jaaroliif warra hoggaansu qabatanii akkasin nabii Rabbiitin dhufanii amanaa turan ka duraan didan namuu guyyarraa keessumma dhufee yeroodhaa yerootti tuuta tuutan akkasitti islaamummaa seenaa turani. Waan sadeen kanniin arginaani Rabbii kee qulqulloomsiti akkasumallee araarama isarra barbaadi. Jeen. Gaafa ayaanni tun buute in boohan Abii Bakri radiyallahu anhu. Gaaf suuraan tun buute Abii Bakriin ni boohe. Maal jennaan nama akkaan waa hubatu. Rabbiin akkana ergamaa isaatiin jechuun kun ajalli isaalleen dhihaatee kennaa waan jiru keessaa hubatee je'an. Waayya wanni akkana je'aniifi fakkeenyafi yoo Rabbiin yoo hajjii xumurtan istighfaara baay'essaa je, araarama baay'essaa je. Yoo salaattanii irraa baatanillee araarama godhaa jedhe astaghfirullah. Nuu kunoo salaammannee irraa baanee astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma anta salaam wa minka salaam akkana jennaami. Waan gugurdaa yoo xumuramte istighfaara boodaan dhufa. Kanaafuu ajalli rasuulaa guddaa akka salaata hajjii fa'atti naallama. Rabbii wanni inni istighfaara godhi isaan jedheefi akkuma salaanni yoo dhumatte istighfaara godhan umriin rasuulaa dhumatuu akeekaa. Akkasumallee dirqamni isaalleen xumurame waan silaa itti kenname xumurate ergamaan Rabbii addunyarraa nu biraa godaanuuf ka'anii waan jedhu akkasitti boohee dubbiin sun dhuguma taatee argamtee jechuudha. Sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an Abi Bakrin wa an jamii'i ashaabi nabiy sallallahu alayhi wa sallam. Ambana wanni kun ifa. Assalaamu alaikum.